Mati ayana rechatin wal qabate murme godina arsi anarobe ganda jawis retti gege fameturen guya to kotti dargaggonishan halana magaddisisun erga ajje famani jalqabe matini sani rakko hama ke sajrachun himamejram dawatote ke na qopinti ye fanna raqamnu dumati dargaggotashan guya to kotti ganda jawis re ratti halagaddisisa taen ajje famani ratti kanti ye fanudam Godina arsi anarobe ganda jawi sretti onkolole sikura sadi barakuma lamaf kuraja guya gaddafi dukkana cimaturem. Guyani sati si adu kamisati. Murmisi na kabesa gege famen ganda jawi sregira murrati hala gaddisi saten dargaggo nishan loltota agazitin kan ajje faman. Dumati ayane rechara watame ture balale fechun onkolole sasadi haga torba barakuma lamaf kurajati murmin jaban. Kiki famiram guyan isatisi wit ataga jimata turem garu wantaya damnetu samudatem labsin yero muddama jedamu onkololesa sagalitti labsamem onkololesa kudajatta ammo labsin witinem raggas fameturem ajje chanes ittu fejram Jala demto nifi basasoni wayane gare command positif kara ake kudan dargaggoota oromoo ratti tarkaanfii ajjeechaa raawwachiisaniirum. Loltoonni agaazi eddoowwan dargaggoonni shanan jiran barbaaduudhaan rasaasa itti roobsan. Dargaggoonni wareegaman kunniin Ahmaddiin Siraaj, Amiin Aadam, Amaanaa Sheek Jamaal, Amiin Ismaayiloo, Mohaammad Irboo kan jedhamaniidha. Dargaggoonni baru abdii biyyatti ta'an kun battalumatti haala nama gaddisiisuun ajjeefamaniirum. Guyyaan isaatisi kamisa onkololeessaan 13 bara 2016 turem. Guyyaa dargaggoonni kun itti ajjeefaman irraa kaasee haga ammaatti maatiin isaanii haalaan rakkataa jiran. Gargaarsa namummaa dhabuu, qor-qalbii miidhamuu fi irko maleeyyii ta'uudhaan maatiin dargaggoota kanaam wayita ammaa kana kan rakkoof saaxilaman.
Mati darga gota shanan kana ilal chisun namnik aman isan bekan har anidubbatum. Namni kun waita amma lubbo isani bararuf jecha biyat alote isani disani bakachuf dirk amanijrum. Biji isani tibakatanisi nagenyumma isani tif halan soda chisawan tatif makahi machurra uf kusatanirum. Nutisi hayyama isani male makana makana kasun orgatau dambin bulmata OMN nufake keram. Undafu sagaledan gaddafi gadado isani rafudun dirk amake nawantef irga isani agefachum egalle jiram. Namni kunisi irga isani ittifufun gurranubusan. Wanti nutisani ra agennemmo halan gaddisi sadam. Ummanni oromo milena lakamu barabaran margajida arkatti qabachudan hora harsaditti bahe irrefachun wan mabekamudam. Hata umale onkolole salama barakuma lamaf kudaja wan yadamnefi hintil mamnetum. Ummat Oromo mudatem loltoni wayane sami gubban helikoptera waranatin bombi robsu lafajalan meshale warana akagernofi clash AK fi sniperi afanitti dacha fatani rasasa dukasu egalan guya tokotti lubbun lamile naga dibasagali ol garajebeji loltota wayane tingala fatamu gurrake sanin gaun kenam niada tamam. Mati gaddisisa ayyana recharratti ummata nagamu dati balale fajjun mormin gutuma oromiat ittifu fejram. Targaggonni oromo mormi sina kabesa kana durara watame himbegne barota darban kesa geggesun gotuma bonsam galme sanirum. Targaggonni godina arsi anarobe gandajawi sretis sena rawatame kana kesam hanga fota turan. Targaggonni gandajawi sre gadda obbole yanisani guya ayana recharatti waregamanif gandota ollada balate haga anatti guya jahafolit ansani mormi cimam gegge sunisani niada tamam mormi gegge fame turen injifannowan bonsa erga galme sani boda wanta isan kuban qamnetum ragahem ertu basaso tawayane tin garen command post dargagota shan ganda jawi sreke satti hala gaddisi saten guya tokot ajjesusani kuno harranamni ke sabe kankun nu dakkabani jirum ani hirmachun kiya e kallatti dan irattemman eti ka unsa feero yel qaba dargagone ganda khana ganda jawi sre guya yani recha sanjichu da achirratti umman heddu wore gamani gaje dan boda achirra guya tokolni halkan san gaddan bulani e mormi guya kamisa gagge fane mormi guddichi mo guya ju atati gagge fane ak ganda jawi sre ke satti gagge fane mormi kunakum e galen oso addan hinchitin hanga guya shani fitufe ture dargaggon alaba gandesani ratti dabatani osu nano gandot olla afur ira dabat motumma gutu dable motumma gutu da ufjalatti humna ufitin gulkite achibo da humni odifanno garana ira humni dabalata ichini ergama jira liban sini ga udanda guya je ame guya di mata wol wol tajji dargagota kanwa ame tin kallati tin ge ganhal tin ge gan gutu tulpanne egere dargagota kanan karara fika yenne tin ge guya sani tinum hundu ka toda ni command post er kelap sani go de chu kelap sani command post kun er kelap sani go da mi tanu ro gau danda yenne tin ni tija sole biya ti son tu yuru hunne er ga ga kar bitin no ne namon dargagoni kun ke sani rati oso wa to ko so chi to ko sani rati argin ka ajje fa man daga gona ma jira man kun namne kunakka jadaniti ajje fa mo dargagota kana ode fanno baldan yero dan isim brang gahu dabun be kamaram sabab nisi hala wal tatafi rakone turkina ni karatti mudate nakata siman maka dargagota ajje fa mani kana no fimani basasoni wayane ode fanno daratin dargagota abdi biyatti taan galafachi sanirum
Makan isani tukufa Ahmadin Siraj, Lamafa Amin Adam, Sadafa Amana Sheikh Jamal, Muhammad Ibro, Akaswas Amin Ismail Oti, Guya Nisan Aji Samangkun Guya Kamisati. Bagi isani Aji Samani do isani gandu majawi sereke sati. Udah penuh tuh, namun hal entah ini. Jika aman tadi, wanita takkan dengan sakit ini. Namun terkena itu, namun tergaman ini. Amanah sejak malam ini, Amin Adam. Asal kerana dia majeran ini, namun kunci telefon ini makin telefon yang terkena daya. Amin insan tidak agar sih ini marunya agar tertamu agar sih ini. Har kekena cuci di sini jadi lama negeri kita ini aja sih ini. Namun kunci udah penuh kan akan unggah niti dergagoni amanah sejak malam ini, Amin Adam jadi aman. Walin tahu dan digubah dematuran. Asal insan dia majeran itu lulton ni agazi kongkolata warana tini telefon. Dargaggoota kanaan harka keessan ol qabaa jechuun ajaja waraanaa dabarsan. Garuu dargaggoonni kunniin waraanaa miti. Kana malees wanti isaan harkaa qaban tokkos hin turre. Wayita ammaa ummanni Oromoo biyyuma isaarratti badii tokko malee ajjeefamuu fi irra jireessaan ammoo manneen hidhaatti guuramanii waan jiraniif kana yaadachuudhaan harka isaanii wal jala qaxxaamuruun diddaa agarsiisan. Warri lubbuu dhala namaatiif dantaa hin qabne rasaasa itti roobsaniin bakka tokkotti dargaggoota kan ajjeesuu isaanii namni kunuuf himanii jiru. Dargaggoo Muhammad Irboo ammoo wayita dhukaafni hamaan kallattiiwwan garagaraatiin ganda jaawwii siree irratti roobsamaa ture. Innis lubbuu isaa baasuuf jecham karaa irraa gore. Garuu du'a jalaa bahu hin dandeenye. Osoo inni lubbuu ofii baafachuuf fiigaa turetti rasaasa itti roobsaniin ajjeefameera. Dargaggoo Ahmadiin Siraaj ammoo bakka inni quba hin qabnetti basaasonni mootummaaf amanamoo ta'an loltoota agaaziitti fiduudhaan haala gaddisiisaa ta'een ajjeefameera jedhan. Dargaggoo Muhammad Ibro iddoo taa'u jara argee dheefa yeroo inni dheeffutti achi rasaasan dhooftee ajjeefte. Ammas immoo dargaggoo Ahmadiin Siraaj isa jedhamu kana iddoo inni itti argamu deemanii itti bakka inni argamutti kaabinee gandaati inni fuudhee iddoo itti agarsiisee erga dhahame booda bakka inni dhahametti lammata hin duune jedhanii itti deebisanii itti ajjeefame. Dargaggoo kana gochi gara jabinaati kan irratti raawwatame. Yeroo jalqabaa rasaasan dhahamu miila isaati irra dhahamee lammata yeroo lammataatitti immoo lubbuun isaa keessan ba'ani jedhanii itti waamaniiti lammata kadhaanii ajjeessan akka dhahamee lubbuun isaan darbine jechuudha. Wanti waan garaa nama nyaatuu fi waan gocha suukaneessadha gochi kana irratti dalagame. Haalli ajjeecha dargaggoo Amiin Ismaa'ilootis daran gaddisiisaa ture jedhan. Amiin wayita mormiin geggeeffamaa turetti muka gubbaa koruun daawwataa ture. Loltoonni agaazii dargaggoo muka gubbaa jiru kallattiidhaan itti dhukaasuun ajjeesan. Dargaggoon kun erga rasaasaan muka gubbatti rukutamee booda gubbaarraa kufuun mukni mar'umaan isaa direem dhangalaasee ture. Amiin haala gaddisiisaa ta'een lubbuun darbu namni kun ni dubbatu. Ammas immoo dargaggoo Amiin Ismaa'iloo osoo muka gubbaarratti dheefee muka gubbaa jiru muka gubbaarratti agarsiisanii muka gubbaarratti gocha gara jabinaadhaan rasaasan dhahanii mucaan kun rasaasan erga dhahamee achirraa yeroo guutti muummi isaa muummi macaree isaa gayyaasee mar'imaan isaa guutuu alatti yaasee lubbuun isaa darbe.
ganda jawi sireti irga dargaggoonni kun hala onne nama cabsuun ajjeefamanii booda maatiin isaaniitis rakkoo jabaa keessa jiraachuullee ibsanii jiru. Maatiin isaanii yeroo ammaa kana haala akkam keessa jiru? Fakkeenyaaf abbaas haa ta'u, haadhas haa ta'u, yoo horatanii maatii qabaatanis haa ta'u, akkam keessa jiru? Odeeffannoo qabdu. Amma odeeffannoon an qabu laale dargaggoonni kun warreen maatii ofii, fakkeenyaaf dargaggoon Ahmadiin Siraaj maatii lama qaba, ijoollee lama qaba, dhawarraatii fi ijoollee isaa kana har'an tana qaamni kunuunsuuf tokko wanti jiru. Wanta qabu qabu dargaggoo aniin aadamis akkasuma dargaggoo dafqaan bulaadha maatii ofii dalagee nama bulfatu dargaggoo amaanaa sheejjamaal guutuu maatii isaa abbaan isaan jiru maatii isaa isa horata obboleeyyan isaaf ta'e isaas ta'e haadha isaas isatu waa hunda sila wanti sila ta'u guutuu qarqaareetiin isa horataa jiru isa har'aan tana haalli maatiin isaanii keessa jiru gadda cimaan ka guutame ammas immoo warri maatii qaba maatii isaan bira jiraniif ijoollee isaan bira jiraniif sodaan isaan qaban sodaa hammanan jedhama. Anaa Roobeerraa namoota dargaggoota ajjeefaman kana beekanis dubbifnee jirra. Namni dargaggoo Ahmadiin Siraaj beekan akka jedhanitti ammoo si'a duraa rasaasaan rukutamee kufeem. Battalumatti ammoo lubbuun keessaan baane tureem. Rasaasaan rukutamee bakka kufeetti lubbuun keessaa bahuu dhabnaan haala nama gaddisiisuun loltoonni Agaazii yeroo lammaffaaf rasaasa itti roobsanii ajjeesaniiru. Haala kanneen ijoollee biraa waan bira jiruuf akkasitti dhalanii kunniin ajjeefamee jennaan dhaamee jennaan yeroo deebi'anii lammata ajjeefamee jechuudha. Dargaggoo Ahmadiin Siraaj irratti erga tarkaanfiin gara jabeenyaa raawwatamee kaasee maatiin isaa gaddaa fi rakkoo jabaa keessa jiraachuun namni kun himan. Maatiinis gaddaan liqinfamuu malee wanti isaan godhan akka hin jirrellee ibsanii jiran. Haaluma guddaa kan hojjeta ta'aa gaannaati kun humna qabaannee waa godhuu hin dandeenye nama illee beeknu haaluma guddaa kan hojjeta. Dargaggoo Ahmadiin Siraaj umriin isaa dhalatee waggaa 20 yoo ta'u obboleeyyan 4 waliin kan dhalate ta'uu seenaa isaa irraa beekuun danda'amee jira. Dargaggoo Amiin Ismaa'iloo beekan gama isaaniitiin akka nuuf ibsanitti karaa nagaan hiriira geggeessuu malee yakki inni uume tokkos hin jiru. Namoonni hundi hiriira geggeessaa turan. Innis akka nama tokkootti mormii irraa qooda fudhate. Haa ta'u malee wanti isa muudate ajjeechaadha. Dargaggoo Amiin wayita dhukaafni eegaluu lubbuu fi baraaruuf yaalii hedduu taasisaa ture. Loltoonni Agaazii ija ittiin argan malee sammuu ittiin yaadan hin qabne dargaggoo biru biyyattiif abdii ta'e haala gaddisiisaa ta'een galaafataniiru. Keessumattuu rakkoolee ganda jaawwii siree ta'e irratti akka dargaggoonni shan ajjeefamanii fi isaan keessaa tokko Amiin Ismaa'il nama jedhamu rabbi araaramuu fi haala akkamiitiin ajjeefame dargaggoo Amiin? Isaanii hiriira isaanii bakka hiriira isaanii irratti hiriira deebi'ee siniin hiriira kana baataniidha. Yoo bakka badhamaa ittiin deebanii hiriiranii uummanni kuuwwan immoo hin deessine. Jechuun bareedummaa yoo bakka akka bilisummaa arguudha takka immoo deebi'ee siniin immoo yookiin wareegama uummataa fi deebi'ee. Sababa saniitiif dursa bakka haala saniitti hidhee kallattii nama dhumaaree deebi'ee kunniin nama tokko dheeffarra jiru kallattii maadaan. Dargaggoo Amiin obboleeyyan jaa waliin dhalate ajjeefamuu isaatiin wal qabate maatiin isaatis yaaddoo fi gadda keessa seenuu bira darbanii humnoota tikaa wayyaaneetiin doorsifamaa akka jiranis namni kun yaada isaaniin qoodanii jiru. Dargaggoo Amiin umriin isaa waggaa 14 ture. Hawwii fi eebjuun isaa bilisummaa uummata Oromoo arguudhaam garuu hawwiin isaa osoo galman geenyee bineeyyii Agaaziitiin kiichuu citeera jedhan.
Namni dargaggoota kana itti dhiyeennaan beekanii fi wayita amma jireenya baqaa keessa jiran gama isaaniitiin yoo dubbatan dargaggoonni ganda jaawwii siree hedduun biyya isaanii dhiisanii baqataniiru. Isaan keessaa annam tokkodha jedhan. Baay'een isaanii manneen hidhaatti galfamanii dararamaa jiran. Mormii geggeeffamee ture keessaa harka qabda jechuun irratti xiyyeeffatanii na doorsisuu fi tarkaanfii ajjeechaan irratti raawwachuuf loltoonni agaazii si'a hedduuf yaalaa turan. Garuu Rabbi umrii kiyya dheeressee asiin nagaheera jechuun kunoo har'a caarraa dubbachuudhaan argatanii jiru. Sababa kanaaf anis lubbuu jireenya kiyyaa baraaruuf jecha osoon jaalannee biyya dhaloota kiyyaa dhiisee ba'uuf dirqameera jechuunis ni dubbatu. Ilmi dargaggeessi guutuun ganda sanirratti argamu dheedheetni iddoo garaagaraatti jiraataa jirti. Dargaggoonni haalli ittiin dargaggoonni ganda sanii ittiin doorsifamuu fi gochoon ittiin dalagamu yeroo dargaggoon achi dura yeroo gaddi labsamee dargaggoonni guutuu rifeensuu fi haaddatanii uffata gurraachifatanii jedhanitti dargaggoota hedduu hidhaniitiin gocha kana situ dalachiisee eenyuuf dalachiise jedhanii narratti xiyyeeffannoo godhanii yeroo sanis dhiibbaa guddaan yeroo hiriira guddicha. Gaggeeffame guyyaa sanillee dargaggoon ganda kanaa dargaggoon 16 hidhamee hidhaa keessa ture. Achi duras akkasumatti haalli ganda kana keessa jiru dhiibbaan dargaggoota irratti jiru haala mana hin jedhamnedha. Ani guyyaa irraa baqadhe bosona seennee guyyaa roobii erga bosona seenee booda achirraa kaanee gara magaalaa seenuudhaaf haalli ulfaataa ture. Labsiin komandoo poostii labsamee jira. Sa'aatii sanitti nuti magaalaa bosona keessa deemnee karaa gaara kilaalotiin jechuudha achirraa gara magaalaa asallaa seenuudhaaf naannofni magaalaa asallaa guutuu ganda keessa dabruun ulfaata. Haalli nuti seenu wallaahe haala ulfaataa jechuun ni danda'ama magaalaa furuutaa. Inni furuutti irraa gara ittayyaa ikkaatan ittiin seenu haala ulfaataa ture nuti dargaggoo nama afur turree sa'aatii sanitti dargaggoo namoota haala iddoo fi haala teessuma lafaa beekaniidha jechuudha. Guyyaa hedduu miilaan erga bosona keessa deemne booda nuti gara magaalaatti kan dhufne achii deemnes karaa kallattii ittiin deemuu fi kallattii ittiin socho'uun dhabnee magaalaa Finfinnee keessatti ji'a lamaaf dhokannee jiraataa turre. Achirraa odeeffannoon bakka nu jirru dhagahamee jedhanii odeeffannoon nuuf kennuunaa kaaneetiin gara dhokanneeti. Sa'aatii ammaa kanatti sodaan nu keessa jiruu fi nuti irra jirru waan amma hin jedhamne. Mootummaan wayyaanee waggoota 25 oliif dhiibbaa fi cunqursaa uummata Oromoo irratti geggeessaa jiru haalaan gaddisiisaadha. Kuufama rakkoo baroota dheeraa booda bara 2014 mormiin maastar pilaanii Finfinnee bifa haarawaan dhoyee ture. Mormiin kun karaa nagaan geggeeffamuu malee rakkoon uumames hin turre. Garuu warri naga uummatootaatti hin amanne ajjeechaa uummata nagaa irratti raawwataniiru. Baatii Eblaa bara 2014 ajjeechaa raawwatameen namoonni 78 ol lubbuun darbuun waan dagatamu miti. Walakkeessa baatii sadaasaa bara 2015 ammas bifa haaraan mormiin uummata Oromoo jalqabeera. Ajjeechaa fi hidhaanis itti fufeera. Baay'een dargaggoota Oromoo biyya abbaa isaanii dhiisanii baqataniiru. Kanneen biyya isaanii irraa dhiibamanii bahanis biyyoota garaagaraa keessatti rakkoo hamaaf saaxilamaniiru. Kana malees lubbuu jireenya isaanii baraaruuf kanneen galaana gubbaa imalaa osoo jiran irbaata qurxummii ta'anis lakkoofsaan xiqqaa miti. Namni kun akka jedhanitti dargaggoota hedduu waliin biyya irraa baqachuu nuuf himan. Maatiin isaaniitis hidhamanii jiran. Ammas dargaggoonni baay'een mooraa leenjii waraana garaagaraatti hidhamanii mirgi nama uumaa isaanii loltoota wayyaaneetiin sarbamaa jira. Ammas taanaan gandi jaawwii siree rakkoo hamaan haguugamtee akka jirtus dubbatanii jiru.
Gucon ni acir terawa, taman kun asu adan tu. Kitin hanggar ati ti pifu fama jira fikir gugur dan nama sedih tinggi ti yerusan ini orang bijaban. Ada bank ken hitamani. Amma semua dar gugur ni gara tolai hitamani tolai radai dan sudah cama. Ini dar gugur amma dar gugur ni sedih. Man hitati deh dan hitamani diwar tolai deh mungkin sedang terkena rati ye cura. Gucin ken terkena kisah terawa sama jiru. Baik usaha tak. Dumarratti dumati dargaggoota shan ganda jaawi sire ratti guyya tokkotti raawwatame ture haala kamiin yaadattu gaafii jedhuuf ani gotti ngatti gaddi guddaa natti dhaga hamu jireenya kiyya guutuu jireera dargaggoon iddoo miti dargaggoo ganda kana gochoon dargaggoo keeroo oromiyaa guutuu irratti raawwatame guutuun yoo laalee gaqqabe laalu jireenya hawwiin an qabu guutuun na jalaa hatame irraan jiraachuuf an murteesse guutuun guutumaan guutuutti haqee jira maaliif iddoo namni tokko biyya ofiiti irratti bilisan jiraachuu hin dandeenye sababa tokko malee iddoo ajjeefamu hidhamu eegamu kana guutuu Mulalu gada aman kita minat mereka aman gada cima. Mutman wajane batile jandar banif aje cara wataturai hang anan amas dabalatan labsiro mudama jod afrif aje erifatun aje cagi gesajram. Hata umale labsi isa kanaf umman romo bakakena hinjurum. Imalik abso karana gan umman ni gesajru amas akumatifufetijram. Garu mormi umaticha karamak sujecha. Mootummaan wayyaanee humna addaa poolisii naannoo Somaalee hidhachiise ajjeechaa geggeessaa jiram. Kana malees hongee biyyattii haguugeen beellis uummattoota biyyattii hedduu haalaa miidhaa jiram. Marree daawwattoota keenyaa qophiin xiyyeeffannaa keenya har'aa haala gaddisiisaa ta'een ajjeechaa dargaggoota Oromoo irratti raawwatame ilaalchisuun isiniif dhiyeessine kanuma ture. Hagammaattiin waliin turuu keessaniif galatoomaa jecha nagaattii kan isiniin jedhuun aan Usmaan Kumeeti. Tokichilmo orma kuno tatafate